YouTube kanaaf haaraa taatan illee like, share godhuudhaan, like, like fi share godhuudhaan nu gargaaradha. Asirratti warri gartee duraanuu zabuna YouTube taatan illee walumaanuu YouTubeni kun haaraa, like, share godhuudhaan nu gargaara. Tiimii keenya illee hojii jirullee bakka takkatti illee waan diimtuu san gartee akkama gattu qaaxaalle subscribe hayyoo san Boksiidhaan. Akkamiin nu gattu qaate kuma. Murtii guutoo subscribe godhaa. Biyya. Eessa gartee bifaa kaasinaa jira. Dafi meesitti naa jedhee dafi kottu. Dafi gaa. Amman baana kaa, sa'a akkamiin baana? Dafi ammaan kana kottu. Amman sitti ajame. Dafi bakka jirtu kokka. Ani dhageeffadhu, amma dura asitti hime. Salaamtaa maali? Salaamtaa olaa sirratti dhadhee salaamtaa sanuu ni geessisa. Wayittima nan dubbistu. Ma si dubbisa kana sanuu ni geesse. Amma dura waa'ee telefoona kanaan seenee sin geessitti amma dura. Laal, bicaan si kanne amma dura. Akka nama daaspooradhaa yeroo duraa suuraa bareedaa natti ergitee biyya tiyyaa na fiddee xiqqishollee caamis hin qabu, hoggas dhuftee ammaa kana na bira keessee fi qabbana keessa teessee oowwa kana keessa na keessa mee kee kaartoona fidii naa farsi. Sireen naa farsi mee. Hin geenye. Hin geenye. Miilallee moo bakka biraa si hanqatee. Atoo aadde. Way arraboo, jaartiin gad galtee tuuma takka amata baatii meeqa keessa kana farsee har'a kaatee dhuma naa farsite. Kana lama si nyatte. Way booda ol fuudhu teessii yookaan. Kitarmataan hin dhaqqabu jettu. Way akka aboo har'a laa gammachuun hin gammadamu. Yaa waan waa jiru yaa ah. Ah, tiyya. Ala tiyya. Biyya. Eessa bakka jirtu bifaa kaasinaa jira. Dafi meesitti naa jedhee dafi kottu. Kootu. Maaliin godha? Maaliin godha? Kootu yaa maali? Ay. Yaa wallahi. Fitinaa asii. Asii tiyyaa so achii tiyyaa so na godha, asii mujrimna gubbaa dhaabbatee ani bakkumaan ta'u wallahi karaa meeqatti ni jira yaa. Ah. Shaffaata dhiibu jira, ayyee hani dhufa. Ah. Maal isin naan beektu ni godhaan maal? Wadde asii mana keessaa na gubdeeti, tiyyummaan baanan tuni. Shaffaata nama gubee kan duuba takkumaan tiyyummaan beeka. Gara baatan haa taate. Maal waan akkatti? Ati fi qabbana keessa teessee kan ta'u keessa nu deessee buufaa biyya. Mee oowwa keessa kun umura waan tusii kaayitiin kutee mee maali mee? Tana warwaarati naa keesse. Tana gassa tana. Ida leetii maali bura waan fayyada as kayaa kutee direetii bura waan tun. Hin dalagee keessa. Hin beektu kana wayii argitee dubii taphaatii gootu hin beektu. Baadiyyaa beeku fa'a amma tan mee keessa kaartoon fiditi naa farsi. Kaartoona kaartoona. Ee. Akkana kana na bira keessa fi qabbana keessa dhuftee oowwa kana. Shaffaataan dhiibu jira, qabbanaan dhiibu jira, shaffaataan dhiibu jira. Shaffaataan maali? Shaffaataan maali? Ee. Shaffaataa waan dalagee asis bitii isin achi jiru haa. Hai, shaffaataan dalaganaan jette yeroo duraati. Yaa boo, kana namni kajibaniitillee walitti kana kajibaniitillee beektaa kaa jiru walitti ni kajibanii beektaa kaa sanii nan gaafatu. Akka nama daaspooradhaa yeroo duraa suuraa bareedaa natti ergitee biyya tiyyaa na fiddee xiqqishollee caamis hin qabu, hoggas dhuftee ammaa kana na bira keessa fi qabbana keessa teessee oowwa kana keessa na keessa mee kee kaartoona fidii naa farsi. Mee mura waan akkas gootee balleessite. Mee ati ni dalagi duraan hin dalagi laa. Xumura waadhaa. Kaarbaana. Kaartoona fidii dafii naa farsi mee kottu. Tiyyaa rabbi mana ta'e kaartoona naa fakkii achi dalagaa shaffaataa dadhabee hin jiraan. Maal maal rabbi kana gara deemu? Kuntumaa yaa fataa dhiiru. Hawwa tokko ni Hawwa xiqqaa kan nuni. Ooyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamiin nagaa fayyaa warroottan Murti Guutoo. Like fi shareiin hafuura ofitti hin kutinaadha. View qaceellotti ol kaasaa. View laalu guddisaa nageetti. Sirri nafatti. Kaartoonni kanaa maali? Kaarbaanii kana gaaffitu katiri naafatti. Kana gaafa kana argattee dubbatta amma muroo waan balleessiteeti. Sirri naafarsine. Hin geenye. Hin geenye. Miilallee bakka biraa si hanqatee. Atu adda. Sirri naafatti kaa. Tawa namaatu jira Sirri yaayye. yaani bukkee malee yeroo dura. Doo biyyaa dhufu kaartoona naaf hirkatan dhugota kan ani muroo wanti si kaa'e. Tumbar waaya ifi qabbana keessa sun as keessa na gasee waan kana keessa wayin azaaba keessa jira obboleessa duniyaa gubbarra azaabni hin jiru saa. Sirri naafarsi. Asiinis naafarsi. Haa, kaartoona kana naaf hirkattee na ilaaliste. Asiinis. Yaa ammoo si geenye. Maal ta'an? Yaa warra kuma kiyyaa na darreete ayyee. Naatiyya eeguma akkana taate. Yaa kiyyamne naafarsi sirritti. Asiinis naafarsi. Yaa bosii gaa karaa akkasii. Maal nagaa? Efa idee. Yoo kaartoona kana asii hafuusi dadhabee bara kaartoona kana nu. Kaartoona hanti kana gaafa gadi kaa. Kaartoona kaartoona. Naafarsi mataa keessaa sirri naafarsi. Wayi rabbiin kiyya na darreete. Naafarsi maal maal si darraa? Haa, afarsituu jira. Afarsituu jira, dirreen jira mee. Biyya biyyaa dhuftee. Biyyaa sin dubu dubu siin afar jeetu dhufee haala kunoo. Efa. Mee amma siin afarsa wali dalagaan dalaga mee. Shaffaa dhadhii moo si afarsaa Safaadhaa kenni. maaliif yeroo duraa biyya tana na fidda? Biyya tana duuba sikka jibeetti sikka jibeellee fiddu akkanaa miti beekan biyya haalli laala amma biyya tana karaa waanis beenzilii dhaama waa hunda ni dhaama waa hunda obsanii jiraata. Dirqama naa farsoo qabda gaatti yeroo sana. Dhangala'ee farsuu dadhabeetti akkanumatti dalagaa godhee ana toora ana keessa. Dalagaa anteetu fedhe deebette kaayoo fedhe sitti naa farsa qaama xiyyaa dura fardiidha. Tokko xiyya fedhe boodara dalagaa antee deebetta. Saa. Kaartoona Sirri nama jaamaan kaartoonni akkana. Kaartoona fi kun kaartoona miti, morowaa jaalala jedhama morowaa. Marwaan jaalala. Yaa. Mee naa. Kaaba mee Usmaanii ishee farsaa mee sufe achi yoo gubaniiti. Ah. Ewa abdi ewa. Hayyaa naa farsi haa. Mee ukur bakka kana asii na farsaa. Ewa. Yaaboo rabbi na fide asii na ilaasani. Mee kama marata. Baajina galaan baajina. Bakka kana taatu. Baajina galaan baajina. Bakka dalagaati miti naa farsi mee bakka dalagaatti deemta. Tamam. Mee amma siin farsan bakka dalagaatiin deema. Bakka dalagaa antee deemta naa farsi. Hayyee akkamiin geesse. Hangee ifaan dhufu kanaan farsi yoo kasirraa dhumallee kuna laal. Kuna kanaan farsi hanqasuun Kanaan kanaan. ani fafarsuun. Hanqaan dalagaa dhagee deebi'ee dhufe, dalagaa dhagee deebi'ee Ifa dhufe. farsuun beekan kanaan atummaan naa farsi. Duuba akkamii si godha kana waan farsi. Kasirraa dhumullee laal siifin jira hoo. An kanan beeku yaa kiyya an kanan beeku atummaan naa farsi. Yaa tiyya hoo kanaan inni dalagsiniiti. Kanaan ifa farsi. Hoo akkana godhee hin deemee immoo qabe. Daluurii laal bakka dalagaati. Kanaan nu dalaguu deema laal. Yoo na nas taa'ee see farsi kana eenyu nu dalaga. Kana eenyu nu dalaga galgala beelee naan jetta. Hoo narraa qabi. Hoo. Naa farsi atummaan. Hoo qabi. Atummaan. Tiyya kottu naa cufadhu hin deema kan hin deema kottu naa cufadhu fayyada fayyada. Deemta. Fayyada cufadhu. Ayyee deemu dalaga bakka. Rabbi na darbeeti bee. Deemu yeroo dalagu bakka. Haya, bari We, duuma tana hiriyaa hiriyaa. Wa ajaa'iba! Akkana jettee jira. Maal inni ta'e mucaan? Wadde na karaa yuure guniiti. Aboo kiyya maal taate? Harka facaasaa deemu jirta. Maal taate obboleessa kiyya? Aboo harka facaasuu qofa huccuu hamma kanaa oo darbeetiin deemu deema. Maal? Kanaa oola. Maali rakkoon? Aboo rakkoon bakka dalagaati mudirtichi qabna godhe mana keessaa tiyyaan qabna goote akkuma irraa ta'u wallaan isaa Hin gadduman fuune hoo? Aboo maal? Si kaatee hin gaddumanii fuudhe jettee. Aboo tana biyyaa micoo biyyaa hin qabee fidee tawaata kan beekne kun biyyaa hin qabee fidee kun hoggu takka hodda honna takka naa farsi takka na garagalchi achi na godhe maarree na godhe dhabe mee shaffaaxaan deemu isiin akka jira mee. Aboo. Yaa aboo mee maluma naa dhee. Aboo ajaa'iba qabda immoo. Aboo ati naas hin jaamma dhageeffadhu. Mee maaluma naan jette? Dhageeffadhu. Haa, yaa maluma naa dhee. Dalagaan irraa hafuun taatu. Maaliif? Duuba akkamiin godhere? Kana dhabda. Kana dhabnaan beekadhu jaartiin asii jiraachuu rakkoodha. Ati amma naan mala sidha. Mala na bira jira mala kana. Hayyee mee qabeen abbara amma dafii naan gahi kaa. Duraanuu wanni si rakkisee barate. Nama laal nama namni nama gaafata waan ta'e. Nama jaalatu gaafata. Nama jaalatu hin qabdu jechuudha atiis. Ammaan tana waan isin jiru isii qoree takkaa qoree si dirtee Na dirte boo. qara qarumaan baasan. Qoreedhaan baasan. Isii tabiraa irra fuudhi saahiba. Eh? Tabiraa irra fuudhi haasawaa namaan dhageessu gaa'e. Maal tabiraa irra fuudhi? Maal jette boo? Tabiraa irra fuudha tabiraa akkamitti irra fuudha? Mee irra deebi jecha kana naan galle. Haa laal gamna namaa qubumaa ijumaanii garsiisan kaan ammoo qubaan hanqa tuqanitti hin beeku beekadhu. An si hime mali kiyya kun yoo sii ta'e tabiraa irra fuudhi adeeroo yoo kana gad deebite akkam shaaraa irratti. Hay takkaa'uu boo takkaa'uu huccuu guutuun narraa yaasu deemti karaa karaa foon kiyyaa jirataniif tabiraa fuudha ammas irratti. Maaluma mala naa dheefin si dubbadde malee boo tabiraa akka musiibaa na dhaqim si dubbadde aboot hin taane kam maaluma na haasoo boo kiyyaan darana aboo tiyyaan tamana keessa nu dhasite kabiraa gubba fide akkamiin taa booda tunuu mana na gubdee booda arma ciciranii karaan goron qabu taanii naa fartaa tanaa farsii tamii na farsaree booda akkamiin taa. Amma kiyya waan isin jiru dhageeffadhu. Gorsa namaa namarraa fudhadhu. Maaliif isin jee beektaa? Namni nama dhaga'uun gaariidha. Ati ala na irraanfattee bar gaafa rakkinaa sanis walumaan turre obboleessoo gaafa akka kiyyaa sanis gorsaan siin jee kana sii galee jira moo siin galle itti fayyadami. Yoo duuba akkanatti taanii na jalaa baafatte booda rakkoodha tunummaan onne ta'a. Mee haa makaa itti ilaala waan ati kanaas itti ilaala mee. Garuu gaa yoo booda gartee isheen sana jalaa kutte anis akkuma keetitti booda deebiin koo yennoo lamu yoo dubbii yoo karaa kanaan taate mee haa itti ilaalee xiyyaa rabbummaan naa furu kaa mee du'a manoo gara isaa fayyamee akka malee ittiin jira. Galatoomi isin na jechuu Oo galatoom galatoom. Kana jettu abdii qaba. Bara maanta nama likkiin jiruu si jee bara ammas maanta waaqesho lubbuun adeemsise laa naa baafatee fi gujjiru. Dalagaan achiin argitan isiin achiin harkifti. Ammaan kana maal qabneessa. Turre bara huqqattee jirta. Awoo ka dursa na seetaa mee awoo galatoomi saahiba kiyya. Eenyu? Ulaa cafa cafa hakira dhukube laal harka katti dhukube maal yoo kaatee nama raammantu. Hin dhageenye qosseen eeyyee. Eessa akka turte? Booda laga waraana nama dhufe. Akkam isin laata? Nagaa maal nagaa fatta? Nagaa maali? Oomi naftee? Qabbalee kakattola sifaayatiin kutaan sifaayatiin kutaan dalagaa nama kamnaa kan ejjete farsa kaabee akkasitti. Kana fattime? Maaliif see farsa? See dhabbadhu afura ma fadha dhabbadhu. Afur maal baafattaa mana fatta? Dhabbadhu dhabbadhu afura ma. Nama abbame. Halo. Eenyu sirra dawwale? Chaanaala Murtii Guutuu subscribe, share, like godhuudhaan maatii keenya ta'uu dandeessan. Warreen maatii keenya taatanis share, like godhuudhaan hiriyoottan keessan bira facaasaadhaa nu faana tura isin jenna. Murtii Guutuu keessan. Yes. Ya. Iya. Eenyu sirra dawwale jira? Dalagaa terus pada telepon aku terus. Laa bakka dalagaatiin sagalee dhalaatiin dhaguu jira. Iya hal Iya bodoh ada buat tak kayak apa? Apa enggak wah masya Allah. Mau cerita? Dua orang ada sini. Fiti main ilaala. Mal tak ada lah telepon. Fiti kan ilaala. Telepon amat tak, main telepon amat dah. Kaartaa tun heeraa wanni telefoona keessaa qabdu malee malee. Nin laalaa miti haadha laalaa fira dawwal. Dhalaa miti kaadun dhalaa miti bar dhalaa miti kaadun miti takka ta'u jedhanii bara bakka dalagaa. Haataa tafi dayyee nin laalaa. Maal jettarre? Nin laalaa kaa. Bakka dalagaatiif waa'ee dalagaa wajjaa sun kalaas wanni biraa kan jirtu. Waa'ee dalagaatiif. Telefoona keessa ni seenetti telefoona keessa dalagaa qabdu telefoonni qabda. Hayyee naa farse hayyee. Kiyyaan kun anaaf akkana naa farsiyyee maaliif akkana? Maal ta'e jira? Dhalaa miti dawwalaa fayyee. Kaartoona kana iyyee irraa dhiisuu ta'uu qaba. Yaa? Maal ta'e dhiira? Maaliif naa farsinnaan akkana? Anaaf kaartoona kana naa farsiyyee hayyee isa jeequu jira kanaaf akkana jaama. Dhalaa miti dawwalaa argatee jedhe. Xiyyaa dhufe irra. Arra. Maali? Ulaan nurraa bantuuti. Ulaan nurraa bani yaa. Hello. Amma galu jira amma galu jira lakki. Ayya ayya. Ayya ayya. Maal taatee eenyu haasaa deemu jirte salaamtallee nan gaafanne. Ani dhageeffadhu amma dura asitti hime. Salaamtaa maali salaamtaa olaa sirratti dhadhee salaamtaa sanuu ni geessifa. Wayidduma nan dubbistu. Ma si dubbisa kana sanuu ni geesse amma dura waa'ee telefoona kanaan seenee sin geessitti amma dura. Laal bicaan si kanne amma dura. Telefoona kana waliin qabnaa wayii naan. Waliin dhageeffadhu waa'ee telefoona kiyyaa keessan seenin amma dura biyya laas takkasitti himee jira. Amma ammoo waan bica diimaa kana agarsiisna. Naan qabdaa telefoona. Khalaas dhagee amma. Ni deemattee isaa bishaan isa fida fayyaa fayyaa guyyaa. Akka rakaata goggootu kanatti. Bishaanis hanga butti. Muraasa kiyya waan beekaati. Haa dhugeeyye. Abbaan isaa kutu. Lafa kaa'i bishaan. Lafa kaa'i jee bishaan lafa kaa'i. Lafuma kaa'i bishaan. Laafuma. Lafa. Inni dhuga lafa kaa'i anu. Hayyee dhuge. Eegumaa bishaan yaadattee. Eegumaa bishaan yaadattee warra. Arra muraasa kiyya guuta waan guutaanis muraasa. Waalee takka jeen waan hin dhiifne. Muraada kam guuttatta? Khalaas nin beekan. Muraada maal guuttatta? Nin beekan jeenu. Kamaantu muraanni? Muraada maal jettaa miti meessi ta'uu taasii lafa isaa kanatti garagala. Yaaboo asar arra eesumaa anaa farsuu yaadatte yaaboo. Eesumaa farsuu yaadatte achi qabi. Laa si na farsaa. Haa farsuutu anuu si farsee quba haa farsaa anuu haa kuna baatii meeqaa si farsaa ture baatii meeqa kamana goota farsaa. Lakki amma naa si farsaa. Farsuu meeqa kana ture afuu waan muraada kee guunne. An kiyyaa miti. Laa amma naa si farsaa kiyyaa kiyyaa. Kiyyaa ajja. As garagala haa sana farsaa maal irraa achi garagala? Yaaboo efiifuu na farsine ufi dura if mee if farsi. Maaliif gaa ka duraa naa farsee ni gaa amma naa si farsaree. Saa bishaan si duu. Haa kiyyaa kiyyaa. Wayina irraa dhoowwee yaa. Yaaboo maalitti uwwee miti mee haye. Mee Anuu mee duruu nurra dogolaniiti. Maal yaadu? Mee dalagaa noraati jirani ifi farsaati tun quufne mee ifi farsi amma dalagaa fi dalagaa noraati jirani. Amma sina farsaa taa'ee. Laa ifi farsi. Ifi farsi. Laa cufadhu laa cufadhu. Laa cufadhu lafa. Dhiiroo maal ta'e? Ammaan ta'e dhufee mana biraa deemuun isaatu maali dhiiroo? Maal yaadu jira? Maaltu isa qunname dhiiroo? Dhiiroo maal dhagee? Maal dhagee dhiiroo? Haa ta'e dhufee ammaan ta'e bishaan bichaa dhugee osoo nyaata nyaatiin kee na biraa gabbaa. Kan hin qadaachi isee eegu jiru. Maal ta'e dhiiroo? Yoo akka duraanii ta'etti akka inni miila na farsootti harkatti deebisne anuu ati yaadaa miti. Numa laalame. Maal ta'e dhiiroo maaltu gara galcheessa? Ifa harkatti deebisumaaf hin ta'a garuu hin beeku. Eenyu? أهلا وسهلا ومن أبغى ملاك الجاني بر. يا يا أو جرس. Eessa baatee? ورثتنا جميع أو شكرا جدي سجلت شنو فيه؟ قلت يا بيه. Eega gaafa fuutee illee eega gaafa fuutee eega gaafa fuutee na bira dhuftee na salaamne yeroo kiyya kanaa takka. Yaaboo Har'aan tana maaltu si dhaga'aa jira? Yaaboo ran dhagamti mallee kana dhootti san dhugumaan naa teessi jee. Way arraboo. Jaartiin gadi galtee duuba takka haala amata baatii meeqa keessa kana barsiin har'a kaatee dhumaan abarsite. Ana kana lama sin jette. Way booda ol fuudhu teessii yookaan. Kitar mataan hin dhaqqabu jedhu. Way akka aboo warra laa gammachuun hin gammadamu. Yaaboo biyya silaa haati gartee bakka iyyuu facaasee hin jahaa kan jira. Yaaboo. Wala amma jaalaanis hin jiru. Keetii galtee. Keetii galtee. Malallee si ta'e malee si dalagame. Ilillee dandeessimmee dawaa waliin dhabu ilmi namaa. Wayin akkana si seesa. Harreellee afaan namaa qabu. Wayin akkana si seequu duraan. Bara duraan haaduma fannifadhee fannisuu qofaan naa godhan duraan. Haaduma kaa'ee dhufu kana isaa. Jiru suuquu facaasaa dhufu qofaan naa feeba. Inni kana jettu. Okay. Akkasitti adeeroo kiyya. Wilii nan dheessin nan baqatin. Amma ifiif akkumaan dalagaa irraa dhufee obseen hin barna dhuftee. Dalagaa amma fixee obseen akkami dalagaa itti jirta. Awwa dalagaa amma bar dalagaan duraan gartee jira qalbitti na fannifamee dhaabbadhu amma naa sirrooyte jaartii manaa sirrooynaan aboo yeroo keessa maal taate. Adeeroo wallaahi sin jee riskiillee harasii afaan bahaa waggaa manaan dhagee walitti qabu. Aboo akkana yaaddu takatee rabbi si haa yaadu kan. Awwa kana adeeroo. Aboo akkana yaaddu rabbi dhuguma mana sanii rabbi mana si haa dhuu si jaafa. Tanumaa sitti beekee bar dhufee bara fayyadu dhugaa dhufee balaa. Akkana gammachuu teessan hin fedha beekte. Har'a gara galtee ta durii sanii miti siin deemu. Uumaa gammachuun teessan gammachuu si yabbuleessa kiyya duraanii sumaan dheesse malee ilmi namaa garee galagaayetti waan beekne rabbuma qofa. Aboo siin afeera hawwee tokko lakkitti asii karaa si keessa. Anis gammachuu teessan arguun qaba. Ayyee tanumaa sitti beekee dhufee nagaatti. Inshallah. Nageenyaa ture. Beekteetti gammachuu teessan anis isin irratti argee gammachuu qaba. Ayyee. Egaa akkatti naftu garuu Ayyee. anis alaan agalchi. Inshallah. Inshallah tinggal. Ayyee. Yaa deemtee? Deema amma. Yalla yalla. Ayyee nagaan nagaan nagaan. Habibi. It's crazy.